Angaafi hordoftoota keenyaa wanti si kana gammachiiftu malee kanaaf sin jirtu. Ammoo gaafii yeroo baay'ee natti deebitu akka jira. Gaafii sun gaafii akkanatti tolchaa illee ittiin gammadu. Gizee irra falleedhaan gizee irraa fuudhee bullee yaadachaa jirra. Abadan duraan battu maaliif gammachuu bas miira keessa nagaltee maaliif kannaan fakkaattee waan akka namni kannaa wayii naa kannee. Haabee gaafii nuu hime jechuun bareedoo kan nuu hime nu jiime ilaalaa. Ganna sammuu. Ani waan naan hin jaani anoo duuba wayi. Naafoo maan barreessina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Jirra jirtu isin hin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jecha harallee naaf kan si deebinee jirra. Akkas egaa deebinee jirra. Gaafiilee takka takka hirrifatinaa gisee gaafii jenne laala waan san dura maal gaafatu deema jaati waan taate egaa addaan hubattan booda. Oriyaa kutaa fiigaa mana seenaa fane akkanumatti jajjartanii horiinaadha. Fiigu jiranii namni cinaan tokko immoo jalaabe. Laa fiigaa itti nama na riinka hayya. Fiigaa hin jenneen. Fiigaa itti irra hin dhageenye. Fiigaa mana seenaa akufaniif deemta. Hawaasuma yaa. Itti gaafamni mataa keetii asii beeka. Wallahi. Yaa. Gaafii takka takka leelloo gaafachuu deema. Mudannoo irraa hin asee gala. Gaafii miti gaama gaafii itti bishaan meeqaan irra du'u gaafii gurguddoo na gaafattee na utuu deemta. Dawaa bar gaafillee hiniin ni liqimsita. Akkatuma dhukkoo jira gaafii natti gurguddisin. Mudannaa gaafam yaadamu. Waan sin mudate waan karaa kanatti biyya gisee kaatu irraa raasi hanga yaman geessutti. Karaa gaafillee hin gaafanne kanaaf irra gaafachuudha. Karaa kana gaa mudannaa nama mudannaa hin jirtu mudannaa gara kiyyaa beela fa'aa jira ni beela. Kootinoo beeloo itti war. Deebiidhaa. Maali gaa mudannaan jenne araba maal beelaa beelli maali? beela haa maali nyaadamee wanni nyaatanii jirtu deemee kophee faana irra dumtee achii bakka miiruu faan deemna gaa. Yaman marufte suudii hin dayine hin dayi hin beekullee. Suudii kana ni daga jeetiin ifaatti olibsee hoggaan itti ibsu. Mobaayila moo qam? Wanti hin beektu baatirii kan jan keetoota hadagaa lamaa tokko harka qabannee dhufneen duwwaalu suuraa dhufnee ilaallee. Qophoonnee deemnee ittiin ibsee suudiin dhaabbatanii dhabamte. Mul'atu. Dhabne gaa itti ibsinee torkiitu mul'anne illee inni tulluu faara torbaanee haa ibsinee dhabne suudiin faraadis. Ifaan torkii ni ba'a. Laan torkii baay'ee mul'atti jeeti. Yeroo ol baanee jechuudha shabakaa fa'a. Biyya teenya bar neetworkiitu manneen irra dhedheertuudha. Sani. Biyya tanatti ammoo neetworkii irra manaa dheeraadha. Inni nu agartanii. Hin arginee manallee. Manaa deemuun manni mul'atu qofa ture. Ayyee gara gaafiitti aanu dabara. Kan mudannaadhaan uumama waliin mudannaa qabu hin qabu jette. Mee hanga viidiyoo dalaguu eegalte keessaa koomentii akkaan si arsite. Tana gaala. Waan kana hin gaafatin kaa. Ittiin mana si maaltu naan gee? Akkaan arsite naaf fudhatu walitti arsuu deemta ammaa kana gaafii biraa na gaafatte maal jechuudha. Ati of maaltu naan gee reeffeetu gaafii. Gaafii kana barreeffam bishaan qofaattis hin jee nan gaafatin bishaan ulaa jaantu ni jira achiin si viidiyoo doggaa eega viidiyoo finne. An gaafii hordoftoota keenyaa wanti si kana gammachiiftu malee kanaaf sin jirtu ammoo gaafii yeroo baay'ee natti deebitu akka jira. Gaafii sun gaafii akkanatti tolchaa illee ittiin gammadu gizee irra falleedhaan gizee irraa fuudhee bullee yaadachaa jirra. Abadan duraan battu maaliif gammachuu bas miira keessa nagaltee maaliif kannaan fakkaattee waan akka namni kannaa wayii naa kannee. Haabee gaafii nuu hime jechuun bareedoo kan nuu hime nu jiime ilaalaa. Ganna sammuu. Ani waan naan hin jaani anoo duuba wayi. Naafoo maan barreessina. Waan ajaa'ibaati irra deddeebiin. Anaafoo. Qoy. Isii qofa. Ayyaa. Komitiin sun maal jettee seeta ni yaadadha. Dagaduu yeroo iddoo as na beektee tafunyaan hin qabne naan jedhani tafunyaan hin qabu. Tafunyaan hin qabne naan jedhani funyaan hin qabu. Akkam godha funyaan gosa hedduu hojii hedduu qaba. La yoo hin jeesamma. Furrii si baasa. I baasa. Sakasiin didduu miidhu. La yoo hin jeesamma qilleensa fudhachuudhaaf ni oofa. Furrii sakasiin didduu. Hin didduu. Wallahi. Hin didduu furrii. Mee furrii ni dalagame. Ni dalaga. Gaheen funyaanii hooman. Kanamatti hin haree maal gahee. Waan biraa waan biraa. Hafuurumaa fi furii fudhachuu. Gaheen isaa walumaa galatti gaheen isaa gaheen funyaanii hargansuudha. Hargansuu baasuu fi fudhachuu daame. Hin dalagu. Wato sagaleen maan dhagaya garuu. Akka ajaa'iba. Faayidaa isaa garuu dinas illee beekuu baadhi.
sagalee akka ajaa'ibaa qaba maaliif sagalee si jirtu ni dhagaa akka ajaa'ibaa qaba sagalee maaliif jetti jala kanaa akka guddaadha kanamaa paasantii wayyaa fudhata. Hafuura kanaa argamtuu sana akka ajaa'ibaa fudhata. Akka isaaf danda'amu fudhata amma kanamaa garii faan qaqallaadha hedduu fudhatu. Irra turan faadha. Ana amma jira yoon jee akka ajaa'ibaatti dhibbarraa dhibba fudhata. Jechuun huluma bal'oo namni lama sadii wal biraan seenaa. Amma ulaan namni seenuuf itti makiinaan seentu bakka. Amma laaki jiru. Teetan. Tiyyamatti fakkeenya san makiinaan seentu san. Gibbii makiinaan seentu san. Ulaa gibbii tan makiinaan seentu san. Waan gaarii. Yoon jees inni fudhata. Saniifuu koomantiin yeroo baay'ee nattas na jedhu. Hoggaara fuudheemtus. Ni yaadata. Kanuma yaadachaa gammadaa akka waan kannaa takkatti. Kannaadha maani. Hoggaa karaa deemtus moo? Nyaatallee yoon jiraaddees yoon bishaan dhugu jiraaddees. Yeroo jiraate. Yoon mana fincaanii deemallee yaadata. Gammachuu ajaa'ibaa na dhagaaman. Hoggaara fuudhee. Hoggaara fuudhee nu dhiisuu. Akka waan kannaa. Kannaa waliin fakkaata. Ajaa'iba. Duba manaan injiinii obbo dura manaan injiinaa jedhee mirkaanoo ka'e. Anaanoo maal jechuun qomachuuf hin ka'e. Maali kun? Arraba moo maali? Gaheen funyaanii moo lamaan kana? Ani gara wantoota keenya gaheen funyaanii hargansuu furriin fudhachuu. Ijoon isaa kanuma. Silaa bira maaltu jira? Saayinsii irratti maal jee akkanuma? Hanumaan siin jee. Tokko hunduu kanaa achi. Warreen saayinsii irra laaltan akeekan daawwata jalatti nu barreessame kabira. Hojii isaa. Ana mana ni hanga viidiyoon gaa asii kana jala deemee laale. Koomenti ajaa'ibaa na barreessa. Taniin tana caalaa bakka itti gammadu kan jettiin koomentiin babbareedduu wayii na barreessaa hojjettoota keenya barreessanii isinii jaallata isinillee illee jaallattanii koomentii kana na barreessanii. Koomentii yeroo rafuu kaates yeroo karaa deemtus yoo sagara deemu jiraattes ittiin gammadaa akka waan kannaa takkatti na gammachiiftii jettee koomentii sana ammas yaada kana caalu qabiraa naan ja'adhaa. Na barreessaa naan ja'u hin ta'in na barreessaa na gammachiisaadha. Isaan malee na biraa qaba nama na gammachiisa. Yoo gammachiiftee wattu barreeffamuu. Amma takkaa hin birmas. Koomentii kana caaltu takkaa jira. Haya, koomentii beektu tana caaltu jira jedhanii deemina warri deemu qaatan itti wal jaamaa deebisaa. Kunuun jaammaan tana shabakaa cufatee qoteessa hin qoojjaan miyyootti dawwale. Ati yoo maamiltoonni itti dawwale kootta koomentii san caaltu jira. Narraa baasi. Koomentii san caaltu masakee naan jedhu. Tullattii naan jedhu. Tullum sun gahee rabbiiti gahee itti rabbiiti. Anamma ormiin kiyya yoo xiqqaatte 45 horiin caala. 45. Maali mataa buusu maal kututi? Ormiitii gaafsiinii. Uummanni yaa Oromoo 45. Ayyaa taatu. Akkas. Tiyyaami naa deemu kan maal siimtu. 45 biraan kunne alhamdulillah kaasiin nagee isinis itti naaga'u. Anamma rifeensa irraa nabee itti jirraa nabaate gurgura irraa nabee jira. Maa kana caalaa maal ta'u? 45. Hubee waan guddaadha. Akkasii hin gaddin gaagaddumaa. Tun kannaadha. Rabbiin nama jaalatu addunyaa irratti urmii dheeressaa yookaan hannaa akka biyyaa kana hannaa fi saniifuu meeshaa kan meeshaa. Mataa mammariin wayyaa rabbii maaltu mataa maruu fide? Hin gaddin hin gaddin. Meeqa itti urmii? Urmiin. Echiyaasoo 54 asii jechuun 45. Laal kaa waliin eegumaa ba. 45 fi 54 waliin takka bicha irratti. Walitti miti asii jechuun 45 yoo taate echiyaas yoo dubbisan 54. 54. Dhibba meeqa irratti olii yoo isaanii ni doon. Idee walitti. Tunuun taane tunuun isaa barra. Akkasii. Ayyee karaa biraa hin gaddin. Asiin na yaamee waa'ee koomentii koostu maal jettee asanti siin na yaamee leen. Biroo ta'e. Idi lafa kanaatiin boonu. Kanaatiin boonu deemna. Boo maaltu fidee? Biroo ta'e. Tabira dabree amma wayi. Tabiraan jirtu gaa. Tabiraa tonni jira. Koomentii bas yeroo koomentii gana naa baraa ta'es beektaa koomentiin babbareedduu wayii ajaa'iba. Sanfaadhaa hojjaa feena amma ganaa inni qabu hanganuma mi'eetillee mudannaas mudattee isa takkaa fi lama irraa. Mudannaa ta'eera. Ani mudannaa tarmaan eegaa dhufeetiin. Teega dhufee maantu akka jala qabarraa hirree.
tagaa biyya jiruu tagaa biyya jiruu yoo ta'u. Tagaa biyya jirtu hin jenne bar biyya irraas deemtu jenne. Karaa kanatti beeluma malee isa wanni nuti hin jirtu qurxaadhaan guyyaa tokko as keessa. Na qottaasa wayi beelumaa nan beela. Qurxaan guyyaa tokko as keessa dhaan qaba qoraadha. Surraalis gasoo waan silkii sinarraa mudatan mudannaan jedhamtu waan fedha uummanni yoo mudannaa akkana kana himne. An mudannaan gaaf tokko osumaan eegumaan as dhufee biyya sana jiru. Funduqaan dalagaa funduqa jechuun. Funduqa wayiiti. Funduqa wayii. Handaqaan. Funduqa jechuun Itoophiyaatti mana bulmaata mana maallaqa kafaltee bultee namni karaa deemu tokko bulu mana siree. Mana tujjaaraa ta'a tujjaaraa bulu kana ta'e tujjaarri kan mul'atan. Ichiin dalaga. Mudannaan jenne. Ni deemaa waa. Mudannaan jettee. Karaan deemini miree ani tujjaartee jira ittiin see. Onkosiitu ijaarame namichi keessa jiru. Kutaa meeqa baratteeti bakka sana dalaguu dandeessee ta'e yamanii namni tokko tokko na gaafata. Ashara basi jaa kudhan bichaa baradhee jira. Saniifuu magaalaa keessa yaa'anii ijoollee saayibban kiyyaa yaa'anii turree magaalaa kana keessatti bakka itti fincaanan hin jirtu. Osuma fincaan naqamee jiruun hote. Osuma fincaan naqamu jiru turree borumtiin soomana Ameerikaa jira. Soomana dhufettanii. Boru soomana seenu deema. Fincaan irraan fattere. Mirqaan jira kana yaa'anii isin otoo ooltu jechaati boru dabre immoo. Hin dhufe oggaan dhufu. Kaduyya dhufee miree bakka funduqa deebi. Ulaa bane seene. Hin cufne useetumaan qabattoo hiikadhee nagamaan fincaanu jira. Ulaa kan itti immoo. Ijoolleen ammoo wajjin dhufu jiru tun duraan dafee dura miila fuudhee karaa maamaa qote manuma seensuma manaatu isaan narraa fagoo jiran magaalaa naa dura mana seene. Hoguu kanaan useetumaan fincaanu jira moo toofi koolleen ni jira. Almaa fincaanu jiru toofi koonis akkuma kiyya qabeessa inni hammaa maafis akka fiigaa biyya kare dhufe oggaa dhufu. Walmoo kan seentammoo. Wayini mee fiteen. Jire. Maali qollurre. Walmoo kan seenni jiraawe. Isaas qabee mire. Isaas qabee mire anis fincaanuudhaaf fincaanutti hin jira walakkaa ga'e anamma. Leetira sadii kanaan leetira sadii maal? Jechuun innaa ana qabu keessa leetira sadii ga'ee karaan duraa haala ol deeme jira. Achiin gaa arsee ulaan qabne yaada deeman waan bari yaada tuutee keessee. Maal yaada? Yaada. Ulaan wal qabda it is use golowdha amma ingiliffaan amma akka nama hundaa galutti. Use gollow. Akka gatte. Si kanumaan ingiliffaan. Kan sodaatin akkam ingiliffaan. Kanumaan ingiliffaan. Sodaatin. Fincaanee naa fixatin naa walakkaa ga'e dhufee inni ulaa banuun wayii barbaachiftiire. Na arkeeruma maal jeekute. Fuulallee gadi qabattu je use bat jelal black je use bat black je ra ningi fan dunte duntu jechuun sakan gurati kasana jeeti arra bareetu tana himtare mudannu itti waan namni jarrabse kana waan akkanaatiin deebi mudannaa jedhe waan nama kubatu malee waan arrabaa himtaa Anta kau arrabaan hin dubbadde keessatti. Ani mugana. Ittiin deebiin. Kana mala. Akkamitti mudannaa jedhanii waan namni nama arrabse nama himan. Hordoftoonni arraba keessatti baruu deema.